namni hiriyaa gaarii barbaadu, jaalallee gaarii, haadha manaa gaarii barbaadu xiqqoo isii dhaabadhu na dhageeffadhu, ergaa wayii dabarsa. Haadha manaa gaarii barbaadda, jaalallee gaarii barbaadda, yoo intala taate immoo abbaa manaa gaarii barbaadda, jaalallee gaarii barbaadda, furmaata tokkoon si hima. Yoo waan san goote malee nama jaalattus ta'e haadha manaa gaarii argachuu kan hin dandeenye. Yoo waan san goote malee atis abbaan manaa jaalallee gaarii argachuu akka hin dandeenye jala sararee sitti himaa jechuudha. Inni haadha manaa gaarii argachuudhaaf, hiriyaa jaalallee gaarii argachuudhaaf wanti ati dursitee gochuu qabdu waan tokko. Innis maalinni ati gaarii ta'uu fi karaa gaarii irra jiraachuu qofa. Isiinis karaa gaarii irra jiraachuu fi gaarii ta'uu qofatu abbaa manaa gaarii si argachiisa, haadha manaa gaarii si argachiisa. Sababiin isaa karaan lama. Karaan tokko karaa badaadha. Karaan badaan eenyutu itti fayyadama? Warra badaatu itti fayyadama. Warra badaatu karaa daandii badaa sanirra adeema. Warri gaariin immoo daandii gaarii sanirra adeema. Kanaafuu yoo gaarii taatee daandii gaariirra dhaabatte karaa sanarra nama gaggaariitu yaa'a waan ta'eef tasa diqqoma argachuu dandeetta jechuudha. Karaa badaa sanirra hedduminaan karaa badaa sanirra deemu hedduminaan karaa badaa sanitti warri fayyadamu warra badaadha waan ta'eef karaa badarra dhaabattee warri gaariin ni dhufa jettee eeguun abjuu hiika dhugaa naa fida jettee eeguu jechuudha. Akkuma kana dukkana halkanii keessatti aduu eeggachuu ta'a. Kanaaf gaarii argachuudhaaf ati gaarii ta'uu fi karaa gaariirra dhaabatuun qofti siif gahaadha. Kanaaf ergaa kanatti fayyadamii walumaanuu warra fayyadamus Rabbi nu haa taasisu. Yoo kana goote na amane 100% nama gaarii argatta jedhee yaada. Nu haa milkeessuu isiniin jedha.